Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan nagaa daawwattoota keenya kabajamtootaa fi jaalatamtoota. Kanaafuu amma har'aan tana wanta haaraa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Kuni maqaan isaa kusbaraa jedhama. Warri biyya Arabaa jirtan waan wallaaltan hin sahu ni beektanii. Maqaan isaa kusbaraa jedhama. Kusbaraa kana akka xixiqqeeffattanii cirattanii bifa gartee salaxaa akkuma bifa salaxaatiini. Kunis barbaree gurraattii jedhamti. Barbaree gurraattii tanaas akkatti cirattanii, barbareen gurraattiin namni biyya Arabaa jiru kan wallaale hin jiru jechuun naman gubduu barbaree gurraattii jedhamti. Akkatti cirattanii san boodarra timaantiin bifa kanaan cirattanii, ammallee bifuma gartee salaxaatti cirattanitti bifa kanaan cirattanii, haala kanaan akkatti cirattanii, bismillah, maasha Allah, haala kanaan akkatti cirattanii, haala kanaan akkatti cirattanii, bifa gartee akkuma gartee salaxaatti akkatti cirattanii. Bifa kanaan akkatti qophaa'e jechuudha. Yaani hanguma barbaadde, hanga ati barbaadde ni jiraami. Hanga ati barbaaddetti timaantiin tokko barbaadduus, lama barbaadduus, sadi barbaadduus, hanga wanta silaa godhuu qabdu san si ga'u jechuudha. Dirqamaa miti lakkooytee hisaabaan godhuun kee. Hanga wanta ati gootu san naaf gawanni kuni nan gahuu jettee ati jechuu akka barbaaddetti godhachuu dandeessa. An ammaan tan akkuma gartee naaf mijaa'utti, akka mataa kiyyan naa mijaa'utti godhu jira. Kan kana fakkaata jechuudha. Kan amma akkatti qopheeffatte kun kusbaraa jedhama, kun barbaree gurraatti jedhama, kun timaantim jedhama. Haala kanaan akkatti qopheeffanne jechuudha kana. Haala kanaan akka qopheeffanne deebnee, kuni amma wanni nuti godhuu qabnu kun killeedha. Killee hin cabsatta. Killeellee akkuma gartee ati naaf geessattee tilmaama keetiin dhawatte. An amma wanni nan godhuu barbaadu killee abbaa afur akkatti dhawatta. Akkatti dhawattaa killee abbaa afur. Garuu warri biyya Arabaa jiru kana waan wallaale natti fakkaatu, ni beeyta waan ta'eef jechuudha. Killee tana sirritti akka isii wal keessa seentu sirritti akkatti dhawattanii maal goota seete? Kan booda soogidda yookiin ashaboo itti naqatta, maankiyaa tokko sii galee. Anamma maaliif jennaan, ziyaada isaa waan hin beekuuf akkuma argetti itti naqachaa jira. Maankiyaa tokko, maankiyaa xiqqaa tokko itti naqatta. Kun immoo filfil uswitii jedhamti Arabiffaadhaan. Barbaree gurraattii jedhamti. San booda akkatti dhooyta. Barbaree gurraattii yookiin filfil iswit jedhamti. Ashaboo yookiin soogiddaa wajjin akkatti dhooyta. San booda hin fudhatta. Kusbaraa kee itti gannaqatta. Kusbaraatti ganneeyxa. Itti aansitee timaantim itti naqatta. Itti aantee barbaree gurraattii, qarcaa gurraattii yookiin itti naqatta. San booda walitti akkatti laayixaa, kunoo bifa kanaanii jechuudha. Bifa kanaan akkatti walitti laayixaa. San booda eega kusbaraa fi timaantimii fi kusbaraa fi timaantimii barbaree adii itti naqxe boodatti, san booda gimnaa jechuun gimnaa namni wallaaleen jiru, gimnaa beedaa kanuma feetan siigalee, gimnaa beedaa yookiin ammoo gimnaa cheddar yookiin ammoo gimnaa roomii jechuu, akkuma isinitti toletti gimnaa barbaaddan. Haala kanaan itti jirtanii, san booda haala kanaan itti jirtanii kana fakkaataa. Gibnaa kanuma isin feesise, gibnaa cheddar is ni taha, gibnaa ruumiinis ni taha, gibnaa beedaanis ni taha. San booda haala kanaan akkatti cirattanii, haala kanaan akkatti cirattanii, haala kanaan akkatti cirattanii, akkatti walitti dhooytanii, haala kanaan akka walitti dhooytanii. San booda maal goona seetan? Zayitii kubbaayyaa takkatti naqattanii, san booda zayitii kubbaayyaa takkatti naqxanii. Bismillah, maasha Allah. Kuni nyaata salphatti, yeroo salphatti godhachuu dandeessu, yeroo salphatti godhachuu dandeessu jechuudha. San booda kuni daqiiqaa jaama. Daqiiqaa kanas akkatti itti naqatta. Maaliif? Hanga gartee bishaanii fi wanti ati zayitii fi kun itti goote kun sii ga'uu ta'utti haala kanaan akkatti walitti wanti goota, walin laayixaa, akkasinni sirritti wal seenu haala kanaan walitti laayixaa. Daqiiqaa yoo agartee xiqqoo isii si jalaa furdatu ta'e, bishaan xiqqoo irra buufatta. Zayitii cinaa kubbaayyaa takka booddee yoo inni addasiif ba'uu didee eegalee, bishaan itti buufatta. Xiqqoo akka gartee inni siif walitti si galaan qabanne bishaan irra buufatta. Bismillah, maashaa Allah. Haala kanaan nyaata salphaa sin dhibne, yeroo gabaabduu keessatti nyaata garaa keetitti illee sin ulfaanne godhachuu dandeessa. Ilmoo teetiifis ta'e, abbaa mana keetiifis ta'e, nyaata gartee salphaadha kuni. Kana godhatta. Anan kunoo bishaan ammallee xiqqoo irra buufachuu fadha. Haala kanaan akkatti ol keessa leeyxa, akkatti ol keessa leeyxa. San booda kaameeraa namni wallaaleen jiru, kunoo kaameeraa jama xiqqoo isaa irra buufatta. Maaliif? Akka dafee siif bukaa'uuf, dafee dafee akkasiif bukaa'uuf kaameeraa irshoo yookiin kaameeraa jama irra buufatta. Akkanatti amma xumurre jaama. Waan tokko nurraa hafe, powder a. Maaliif? Wanti hila sirraan jabeessu akkasiif lallaaffisu yoo barbaadde, lallaafaan jiraa miti, bifa ati barbaaddeen akka jallisaatillee sirraan gubanne yoo barbaadde, xiqqoo irra buufatta. Kanaas irshoo haala kanaan xumurree jirra jechuudha. Haala kanaan xumurree jirra. Bifa salphaadhaan nyaata ajaa'ibaa, nyaata gartee lubbuun teessi barbaadde bifa salphaan godhachuu dandeessa. Akira booda amma akkatti xumurree jirra. San booda gibnaa beedaa hin fuuta. Ammallee xiqqoo isii itti mummuratta. Akkatti haala kanaan itti mummuratta, haala kanaan itti muratta. Erga gibnaa kana, eega gibnaa fi timaatimii fi kusbaaraa fi qircaa gurraattiidhaan walitti dhooytee itti boodarra gibnaa haala kanaan gubbarratti buufatta. San booda walitti hin laayixu. Kana booda walitti hin laayixu. Haala kanaan ichi kaatta ta bifa kanaanii. Maaliif? Ani xiqqoo isii dhiifamaa wajjin waan jarjara natti ta'eef, saanaa silaatti godhuu qabu hanguma sirrii isaa ta'uu qaba ture. Maaliif? Saanaanis narra guddate waan ta'eef, kun yeroodhaaf bas yerumaaf wal garsiisuudhaaf, hedduu dhiifama naa godhaadha. Haala kanaan akkasitti akkuma qiyaasa saanaa sii guututti adda banatta. San booda, bismillah, maashaa Allah, haala kanaan fuutee furna jechuu muttaagaazii kee qabsiistee haala kanaan furna keessa kaattaa, inshaa Allah. Haala kanaan kanatti muttaagaazii kee Inshaallah, nyaanni nuti goone kana fakkaata. Daawwattootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota keenya, hanga yeroo biraa waan haaree qabannee isiniif dhaloynu nagaan tura. Asumaan nagaatti isiniin jenna.